green hunda khaysa bade jira fitane jira khale barbaade me kay habala barkade ko mali gam cham badenu khun gona de walte. You know what I do? A go ana hasul de walte bloki godu ko fay chot now sa blocking goda يوني سايبر هي خبرتي ايش يوني دولين جيك ايه there is no option but I have to block يرو دون دبل يقول لي لايف يقول باجر ونن جيك انا جي so كنا قد ايه كنا قد ايه Okay. Shirna goda akam jirta naga fa yada sunu dunar kafune na ma to ne je dura na bilbileti why Egypt fi Ethiopia and bucu warbat akuma refuji and duai oromo da tu qebele me jeti na man Ethiopia abiyitti wa khaun balaan isatti bu'uun du'aa'ii oromoodhaa tu qeebalamaa jiraa jechuu dha. Oromoon amma karaa humnaan ta'uu barbaada. Karaa qawween hidhatu barbaada. Humna isa dhechiiftu. Maaliif shayitaana hin taane Ijiptiidhaa miti? Abbaan fedhe yoo hidhachiise oromoon humna ta'uu barbaada. Maaliif bilisoomuudhaaf? Itoophiyaa jennee dhaabbachuudhaaf oromoon amma durachi hin geenye. Akka Itoophiyaatti hin fudhatamne. We are not accepted. Itoophiyaan nun fudhanne warri Itoophiyaadhaa isin Itoophiyaadhaa miti Itoophiyaan dhugaadhaa nuhi jechaa jira nuti Itoophiyaa tamiif dhaabbannee falman misooma Itoophiyaa kamiif falmatti Oromoon Itoophiyaa keessatti Jowaar Mahaammadka biyya galee uummata keessan qabsa hojii ati lammii asiitii miti lammii biyya kanaatii miti asii deemu jedhiin nama Oromoodhaatiif lammummaan ni jabaatti warra Habashaadhaa ka biyyatti galee lammummaan ati lammii eessaatii hin gaafataman. Arra Oromoon Itoophiyaa tamiif dhaabbatte tokkummaa Itoophiyaadha. This is a political game. Wanni maantana taphachaadhaa jiran. Oromoon Ijiptii wajjin dhibbaa dhibbatti dhaabbachuudha qabdi. Irraa hidhachuudha qabdi. Irraa faayidaa'uudha qabdi. Ijiptiidhaa wajjin dhaabbattee mootummaa Abiy barbadeessuudha qabdi. Rabbii walitti haa kaasu. Ameerikaan Ijiptii wajjin dhaabbattee jirti. Silaa biyya keessatti walabummaa qabaanne mirga akka nama dubbachuu qabaanne qabeenya keenya irratti abbaa taanee jiraanne biyya keessatti dhageema qabaanne akka oromotti mataa ol qabannee jiraanne wal Itoophiyaadhaaf dhaabbachuun nurraa fakkaatti. Itoophiyaadhaaf dhaabbachuun Itoophiyaan biyya gamtaan qabnu biyya lammummaa sii qabnu biyya keessatti qabeenya keenya irratti abboomnee kabajaadhaan jiraannu silaa taate wal oromoodhaas dubbintu ni laalti jechuudha. Oromoon Itoophiyaa keessatti takkaa waan isii laalaatiif loltee hin beektu akka biyyatti. Itoophiyaan biyya keessatti Oromoon takkaa mirga ifiitiif falmattee qabsooftee hin beekne. Wareegni Itoophiyaa keessatti Oromoon kafalaa turte wareega warra biraa aangoo irratti eegu wareega warra olaantummaa warra biraa eeguudhaati malee takkaa iftaatee jiraachuudhaaf loltee hin beektu. So Itoophiyaa tamiif dhaabbadhaa jennee waan sooshaal miidiyaa gubbaatti barreessinu ilmaan Oromoodhaa if eega. Waan as gubbaadhaa dubbannu if eega. Silaa dhugaan lammummaa Itoophiyaadhaa qabaannee Itoophiyaa keessatti Oromoon akka Oromootti jiraatte. Itoophiyaadhaa nuuf dhaabbata Oromoodhaa dhaabbata kabiraatii miti Oromoon mataansi kophatti Itoophiyaa jiraachisu nageenya Itoophiyaa eessisu silaa Oromoodhaatu kophatti gahe amma wanni silaa laayivii seeruun kaane wani laayivii naqe namoota ijoollee as gubbaadhaa waa poosti gootu Ijiptiidhaa wajjin dhaabbanna Abiy mootummaa Oromoodhaatii miti Abiy mootummaa seenaa Oromoodhaa billeessaadhaa jiru. Aadaa Oromoodhaa billeessaa jiru maalummaa Oromoodhaa billeessaadhaa jiru Dr. Abiy nama siidaa Minilik
بيت منجستي خاتي سيدا هيل سلاسي بيت منجستي افمدي خاهي آنو ليت آفي چلن كون ديگا مودو كباجاني خانت تيگا ماد آجران دوكتر أبي نما اسلام مسلم اتوبيا دا گوتو تفتي متا گك ابتشي سي سلب سي دانيل كبرت الرفلتي دانيل كبرت في التعانسي أمت مسلم اتوبيا دا تفتي فولر تفاد آجر دوكتر أبي ين أرموكو فاد آبتي اتوبيا دا في سنتو ديلين أمريكا دا وجين إرت وليف قلو دا دبن دوكتر أبي يفي أمريكا دا وليف قلو دا دبن تن فدي هبشا دا فدي أولان تما ورقابا إيسي سوراف ديم تمالي this is a political game أكن شو دمن إلمان أرمو دا يرو هدو أرمو نشو دمن يرو هدو أرمو ندوغور أما وني نوتها لال أبي ين دانگانو جاريجر بيوتن الله هوندا اكك ابسو اورومو دا چنان دابن كينر راقه بي سوماليا نان سي سودانين اساني وجين فرومون كون چفتنو اكك اورومون كارتو كولي دان كرا حفوران بافتي قبسو دان غوتو هين قبان اكك دوبين قبان غرغار ستو كوبلينو ام بسوداف ار غرغار ار ايجيبتين إثيوبيا دا ولت بؤون سلال المدافني إيجيبت الراغدو في فنيتنا بربديسيان إليجيتين إليجيار كدو إليجيتين هار كدو إيجيبت في سودا وجين جران كرا سودانين سنتي غافة إيجيبتين رو إيغلتي أورومون إراهيرتي إراهم نوتي خبجا إفي قدو دندو قبدي درقا جيس أورومو دا خناف إفكو بيسو قبا خناف إيجيبت وجين أبتشو قبا إثيوبيا وجين أبنو هنجرتو إثيوبيا تم إثيوبيا أكم نوتلت إثيوبيا هنجب نجارت إثيوبيا سينا أورمو دا خم برريسي تي ديگر سينا خيني خميتو إثيوبيا خيستي أولكادا جير المان أورمو دا أرى سينا نبشا خامت خوما سدي جانسان أبي نقبت ديبسيتي سينا ساني أولكاسي أفان أورمو دا برنوت خيسا بالليس سينا أورمو دا برنوت خيسا حقا دا وني چلن كوفي آنو لي دا برنوت خيسا هافتو أورميا خيسا تجولين أفان أماراتي نولا تكرلاك أبديها برتو مالف جنان سينا قرتي ور موت موتا نقصوت أمارا خدا أورمو دا كبالتي وبتي سوتا برودك أبدي جاني كنت افتنو أورمو ما سبونو ما بالليسني لبمسي سودافي oso abi kana goda da jiru oso bi xeyset il man romo da tufata bani akasaratte ajefa ma da jiranu oso il man romo da sama ma da jiranu etiopia ta mi wajjin dabanna jinne yaddaru bleso wan de ballen opidio da irgamtoni garada isan bakka garan gutametti isani fman isani bilsum ma da garum man kun qochu man kun gutum nan isan bilso man warri huwan interneti gubatti barreisulalle arrenuti abiyi wajin dabanna rakko xeisa garte marenne fitanna rakko alaga hudufte wajin dabachu qamna kun sistema habashan tindematur sistema habashan yero era tindematur nama rakko xeisa سوت التهاسوان مريد ام فرنا ركون كيسار كو فاميلي داتي نوتي ايثيوبيان نو فاميلي دامتي اورومودف ايثيوبيان نو فاميلي دامتي اك فاميلي تتكانو لالتم بيتو اماس نولالا دا هنجرتو ايثيوبيان ابي بولتوفي ايثيوبيان منليك بولتاتوري غرا غرو ما تكلين قبد وين ات كامز تو اورومو اند اوروموما ذير از نو ديفرنس كانافو arra wonni godu qabnu ilman oromo da bagatto ta khenya kha egypt jirtan community tesini walquna ma da akka isin habasha da wajjin hinjirre akka isin biye khaysawo abiyitti ummani khenya qabso goda jiru dabbi egyptin qabatte cina da banne akka deggeru walgaya da ti ittima waljara walgurmesa da motumma egypt dubisa da we are with you نوتي اسني وجين جرا درغغيسي خينيا درغغيسي اورومودا اكسمو وري چونكور فمونو كخينيا كومان تما مليونان هيداتي اسني وجين دابچو دابي خيسا قوبيدا اتفوفا جتني ديبو دندهو دقبدن بقتوني خينيا خان كايرو جراتو وري نورز امريكا جران مرتي امريكا دا سنچينا دابني ديغري دغيسني ديغري ابي ماست جو ونخنو اللالو this is political game نوتي مرتي امريكان دورسيتي في
murti Egypti da ni de garra abiyi wonni laga murmurin jara juuf kun siyasa da fi nuti obule yenken yegarte khamasri agabsu him barbanu akko obleke khamasri rakkatan him barbanu bishan kan rais faida u da fin demnu nuti murtin amerikan khinnite nufta te jirti kanafu isin de garre isin wujin qabban jinne isan cina qabachu dande hu da qabnayin isin ja wan social media gubatti hason kan ifra ega nuti etiopian takanu toltem beitu ammas nutin tol oromon amalle akakawen hidanne mancatu irahi kamada jira etiopia khaysetti oromon ra mancadatu hi kamajira namni manca irqabame amaddi de midasina jeni habashangaru amari oromia khaysiratu qawwe hidachada jira meesha gurguddaar ida chaadajiro oso oromo rahi khaniti amara hidan duba etiopia tami flolu adiem tanin man oromoda duba etiopia tamtu ten kana itiyada arro oromon harka qullaada faada jirt wanda balloni opdi oju hilalina tasum silamo tumman tunu khobaje ummata khenyir raqawen hitu diina khenyir khar khoyse jirut qawwe hite oromo rahi khada meesha aada kan oromon oorunda lagattu amara rajjese yoha wahin billese nurahi khada oromo harka qulla namni harka qulla jur harka khinnad humnin qabu afrika khaysatti namni harka qulla jur humnin qabu worri habashada motumonni habashada oromo akka qawwen hidanne labseti irrae gaada tur oromo qawwe khara kotorbandi dan ala sento katoktok qabu TPLF amaddi demi turba rahite fit abi qawwehi khubra quteti manca yekke gode namakhenya manca daf hida amaddi demi akatti murtawo parlaman doctor abi dabarse jechuda kanafu arra wonni isa waywatanif yoni lola khana khaysa galle hariron sudani fi egypti walin qaban wan jirtuf qara sudanin dufani yoni asere dawu egalan ummani etiopia da khunaw jin dawun ta'u khadaw ta'u khawjin da batu yojin amar that's it arad de balloni opdio da wonni asgubada biyatu qabeyro bitu qabtu jira bachu qabna jani akka oromo wujin dabatu oromo masi haratti brain wash gudu barbadanit kanafu nuti qawwen dufte olla oromia da sudanit gabute achi lolli egelechun duain oromo da qeblamte khadar oromo da qeblamte dergegeysi oromo da kumanta man hidate abir debudo qab dergegeysi oromo da kumanta man hidate abirat debiu huguni abidin oromo tenu afan qofani mit hugu abidin oromo tenu afan qofani mit arra galatarbit motumman amerika da wujin dabban motumman amerika da egypti wujin dabate jir nuti worri amerika jiru murti amerika da san kabanye yero na magabane beta white house dura viva amerika abi down gavni jennu ammantan yero ammantan akan yeron namni timing matters yeron segalente ittidagamtu ammantan yeron orkate dubatte tindagamtu worri egypti jirus motumma egypti wujin connection uma wulidi hadda rakko oromon bi khaysa yirtu ittima dandamnan dergegeysa oromo da egypti na hayda chiftu kayon kenya egypti wujin da banneo hadis isan fakkacho sontane nutis danta khaysa qamnu jira qawwe taatu ilman oromo da barbaachi sa wonni oromon amata dibba fi shantam akka sanatti laalamte tu faramte khadu fi qufti oromo gubatti fincaanuuf waan oromon humna hin qamneef waan oromon qawween qamneef wa qanaatu firas nu dorke namas nu dorke habasha nu tuffachise amata dibba fi shantam akka oson feene namasraanne kijiranu khantane qawwe daba filman oromo da kadafu amma egyptin asbahun kuni oromo daf carra bereda rabbi wulitti ha khasu rabbi wulitti ha naku kan khaysa oromo da blisom kan khaysa oromo da tu humnata nuti wori bi khaysa akatta asu sachu malchis nuti
dhugaa jirtu dubban dargaggeessi keenya if qopheessuudha qaba. If qopheessuudha qaba. Do not ever think Abiy mootummaa Oromoodhaatii Oromoodhaaf waa takka jijjiiru taa'an abdii takka illee qabu. Abiy is number one enemy of our people. Abiy nama qabsoo Oromoon amata 150 goote hallayyin naqe. Abiy nama dhiiga gootan keenya kumaantamaan amata 150 wareegame seenaa isaanii hallayyin naqe. Xureessa seenaa billeessa. Abiy nama Oromummaa billeessuudhaaf Habashaa gammachiisuudhaaf jecha arraan tana seenaa keenya seenaa gootan keenya kan wareegame warri lubbuun irraa hafe ha jiru arraan tana aanuleedhaa fi calanqoon haa diigamtu yoo dhugatti bulchaa Itoophiyaadhaa haa qaate eega siidaa Minilik achi ijaare aanulee fi calanqoon haa haatu maa barbaachise yoo dhugaa taate. Waan amaarriin goone Abiy nu godhe silaa piraayimistii Itoophiyaadhaa ammaan tana amaara taate amaarri Oromoo ni sodaata hin godhan silaa siidaa Minilik deebisanii hin jaaran waa'ee siidaa aanoleetii fi calanqoo maqaan kaasan arra Abiy afaan Oromoodhaa dubbachaadhaati gowwaa keenya garaadhaan bitee ifi qabee ilmaan Oromoodhaa gabrummaa bara 100 jalatti deebisuudhaaf deema. So nuti kanaa jalaa bahuudhaaf karummaan arkannu oobshii arkannu hundinuu nuuf gaariidha. Ijibtii miti yoo sheeyxaanni dhufee Oromoodhaa qawwee kenne Oromoon irraa fudhattee Abiyyiin dhawuudha qabdi. Abiyyiin dhawuudha qabdi silaa sheeyxaanni dhufee yoo haala kan teenye ilmaan Oromoodhaa Oromummaan hin jirtu. Kana booda Oromoo ifiin jechuu akka gaafa Hayila Sillaaseetti namni keenya so'achuudhaaf ta'a. Naamana. Yoo Abiyyiin aangoorra amata 2 ture kana booda aman 2tti bakka inni nu geessu ilaala eessa ture sabboonummaan Oromoodhaa gaafa TPLF jiruu fi amma eessa jira. Oromoon kaleedha kabajaa qabachaa turte boo arra kabajaa irra qabdi. Bari yoo xiqqaatte gaafa TPLF jarri TPLF waan nu sodaatuuf haanu jeessanii malee bar kabajaa qabaachaadhaati Oromoo sodaachaadhaati jeessan malee tuffachaadhaati miti. Arraan tana Abiy. Sagalee Oromoodhaa akkan dhagamne Oromoo akka saritti bakka hundatti jeesaate arra Oromoon kabajaan qabdu. Mootummaan kaleedhaa nu sodaata. Of course nu jeesaa ture nu saamaadhaa ture garuu nu sodaachaadhaati. Arra Abiy Oromoo waliin dheeti warra abbaa garaadhaa ifi qabee nu madduulchisaadhaa garaan bitee. Oromoo bakka irraan baane awwaala gaffa geessee awwaalaadhaa jira. Awwaala kana keessaa kan bahuu dandeenyu yooni qawwee arkanne qofa yoo humna taane qofa. Nuti diinni Abiy hundinuu nuufira. Diinni mootummaa Itoophiyaadhaa diinni nafxanyaadhaa hundi Oromoodhaaf fira. Firri nafxanyaadhaa hundi Oromoodhaaf diina. Kanas immoo qabadha. Firri nafxanyaadhaa hundinuu Oromoodhaaf diina. Diinni nafxanyaadhaa hundi Oromoodhaaf fira. Fedhu faranjiita fedhu waan fedhetaa fedhu sheeyxaanni samiidhaa bu'ee gad dhufa. Fira keenya cina dhaabbanna wajjiin dhaabbanna ijoolleen kaayiroodhaa yeroodhaa wali kottaa wal maredha. Yoo koominitii qabaattan koominitiidhaa wal maredha. Yoo hayyuun isin keessa jiraate yaamaatii afeeraadhaa haala kamiini mootummaa masrii qunnamnee. Nuti ilmaan Oromoodhaa ummanni Itoophiyaadhaa keessaa 60 million haalamma Abiy deemu kana hin deeggarru dura dhaabbanna dhaabbii teessan ni deeggarraa jaha dhaqaa dubbisa. Waa lamaaf isin gaariidha. Ummata keessan kan biyya keessa jiruuf gaachina tahu deebisiin maasii seeftii mataa keessaniitiif illee isin gaariidha. Seeftii keessaniif. Biyya keessa jiraata keessatti yooni Itoophiyummaadhaa yaamamtanii aramne dambeeku waluma Habashaadhaa dhaabbuma gartee Habashoonni Abiy jala deemu kun qabu qabanii yoo isin beeke seeftii keessaniif illee gaariidhaa miti waa lamaa isinii gaariidha ummata keessaniif gaachina taatan
deebisii maasii seeftii keessaniifillee isinii gaarii ijoolleen Oromoodhaatan kaayiroo keessa jiraatan mootummaatan immidiyeetilii karaa warra waa beekuu nama afaan beeku qopheessaadhaa dhaqaadhaa dubbisaa waliin mareedhaa nuti isinii wajjin jirraa ilmaan Oromoodhaa ummanni Oromoodhaa ummata miliyoona 60 olii ummata guddaadhaa ummata biyya keessaas mootummaa Abiyyoo wajjin rakkoo hamturra jiru ummanni Oromoodhaa qabsoo hadhooyituu godheeti habashaan haajjaa godhee hunoo ummanni Oromoodhaa irraan tan akka sirriitti ajjeefamaadhaa jira karaa itti gabrummaa jalaa baanuun barbaanna gabrummaa jalaa bahuudhaaf qawwee ummata keenya amata 150 akka hidhanne nu godhaadhaa turanii yoo gartee karaa nuun gargaartanii dargaggeessa keenya hidhachiiftan argitan maaluu nu gargaaraa nu cinaa dhaabbadhaa ja'aadhaati dhaqaa dubbisaa mootummaa kaayiroodhaa. Kun politikaadhaa miti dhugaa jirtuun isin himaadhaa jira dhugaa jirtu Oromoon qawwee dhabuudhaatu nu tuffachiisa karaan qawweedha harka nummaan tana carraan nu dhufee jira dunaa wasted firraa hin billeessinaa carraa kana firraa hin billeessinaa warreen biyya adda addaa jirtan imbaasii Ijiptiidhaa qunnama we support American decision halwadha arra abaarri Ameerikaadhaani. የጣሊያን እድል እንዳይገጥምሽ ቻይረን የጣሊያን እድል እንዳይገጥምሽ እንገጥምሻለን አሜሪካ ቻይረን አባድበር ጎዋዳ ወተከለም በኹዮኒ ጆሉማን ቀይሮ ተኻቴው ባረጌ ፊጋገሩ አፋኒን አማር ጀዋድ አፋኒን ዋን አፋኒን ነምኒ ሳብ ወንጁር አሜሪካ ዳን እንገጥምሻለን አፈርና በልሻለን ጀንገርት አሜሪካ ዳን ሶ ኑቲ ሙርቲን አሜሪካን ለፈኸይስ ኑታቴ ጅርት ilmaan Oromoodhaa tarkaanfii Ijibti fudhattu nuti duubarraa dhiibnee fudhaa jennaan malee lakkii dura dhaabbannaa suni Oppidiyoon haa jettu Oppidiyoon warri Oromoo gurgurachuu bare warri seenaa Oromoodhaa awwaalee garaa ifii guutuu bare warri Oromoo billeessee ifii jiraachuu barbaadu warri waa hunda dura garaa ifii aansu qochumaa ifii aansu Dooktar Abiyyi haa faarsanii nuti hogguu waan takka dura dhaabbannu. Haga maayyidhatti Abiyyi nuti parsanaayi rakkoo irraa hin qabnu rakkoo takka irraa hin qabnu garuu dhugaan jirtu Abiyyi waan diina Oromoodhaa badaateef dura dhaabbannu diina Oromoodhaa abbu torbatti Abiyyi diina Oromoodhaati Oromoo hin jaalatu Oromoodha billeessuu barbaada nama Oromoo billeessuu barbaadu dandeessuuf irraa billeessuudha qabdu seenaan abbootii keenyaa akka awwaalamee nafne. Qabsoon teenye tan bara 50 qabsoo hidhannoo godhaadhaa turre akka baddeen hafne Abiyyi billeessuu qofaatu furmaata wanni fedhe abbaan fedhe dhufee Abiyyi dhawu Oromoon san cinaa dhaabbattee wajjiin dhawu qabdi san cinaa dhaabbattee wajjiin dhawu qabdi wajjiin barbadeessu qabdi jaratiif helleef eenyu Abiyyi piipiipi bilxiginnaa. Wallaahi ilmaan Oromoodhaa yookaan gaafa dargitti beeraayi fuutee harka duubatti hiitee geessitee lolchiiftees kana booda teeknoolojii waliin banaadha sooshaal miidiyaa walitti nu hidhee jira kana booda carraan keessan takka illee hin jiru namni Oromoo yoo harka hiitanii geessitaniis dhaqee harka kenna malee qawweeta kan dhawu kana booda habashaa aangomsuudhaaf naftanyaa ifirra deebisuudhaaf. Namdhalti Oromoodhaa takkaillee qawwee dhawuu hin qabdu Itoophiyaa bakka buunee Oromoon kana booda qawwee dhawuu hin qabdu kana waliidhaama Itoophiyaa qawwee dha itti dhooyne malee Itoophiyaa qawwee itti dhooyne malee Itoophiyaadhaaf dhaabbannee Oromoon kana booda qawwee hin dhooytu Itoophiyaan nu fudhanne nuti lammi Itoophiyaa miti laal jara keenya fakkeenya laafaa isinii kenna waa'ee lammummaan Johar Mahammad. Miidiyaa Itoophiyaadhaa miidiyaa Amaaraa hunda girgireessiti ammaas beekadhaa kenneef ijooreef.